بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دعوتك كنيا كبجمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhihaannee jirraa, baga nagaan dhuftan. Qophiin amma harkaa qabnu Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala sifa isaatii fi maqaalee isaatii Rabbi tokkichoomsu، توحيد الله تبارك وتعالى بأسمائه وصفاته. Maqaalee isaatii fi sifa isaatiin Rabbii keenya tokkichoomsu waan jiru. Yeroo dabre keessatti jireenya Rabbii dubbannee jirra. Rabbiin jiraataa ta'uu himne jirra, khaaliqa waa hundaa ta'uu, rububiyyaa isaa, uluhiyyaa isaa, gabbaramaa haqaa ta'uu fi mootii dhugaa ta'uu isaa ibsinee jirra. Maqaalee fi sifaata isaatiin Rabbi tokkichoomsuu waan jiru laala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sifaata qaba, itti amanuu nu barbaachisa. Sifa Rabbii afaan keenyatti sifaatuma jennaan baahiriyii waan jedhaniin jechu, baahiriyyaatti afaan Amaariffatti. Sifaata Rabbiin Qur'aana kitaaba isaa keessatti ofiin dubbate, kana nabiyyiin isaa sallallahu alaihi wasallam isaan dubbate, isaa wassafe, akka jirutti, akka dhufetti qeebaluu nu barbaachisa. إثبات صفات الله تعالى التي أثبتها الباري جل وعلا لنفسه في كتابه العزيز وأثبته له رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. صفة رب قرآن إساء كيست في وصف كان بيين إساء إسان دبت، أكا جرتت هندسي قيبلون، ربي وصفون إسات إركسون برباچي من غير تحريف ولا تعطيل ولا تشبيه ولا تمثيل. وصوني في صفات ربي تن تعطيلا قول قل تمعنا قبل لك اسم بيكا بكسن كان متو فينجي يعني معنى الرقل الله وصون قول osoo tahriifan goone bakkarraa jallisuu, akka gareen jallatte, firaqni jallattee dabartee hundi sifaata Rabbii jalliftetti, osoo ma'ana irraa qullaan goone, hiika irraa qullaan goone, osoo hin jallifne, tahriif osoo hin goone, osoo tashbiiha Rabbi uumaa isaatti hin fakkeeysin, osoo Rabbiif fakkiin goone, sifaata Rabbi akka dhuftetti qeebaluu barbaachisaa jechuudha. Sifaata yogguu jennu maali? Istiwaa, ol tahiinsa Rabbiin arshii isaa irratti ol ta'e. Arrahmaanu ala al'arshi istawa. Rahmaan arshii isaa irratti ol tahee jira, ol tahiinsa isaan malu, istiwaa'an yaliiqu bihi bidaatihi haqiiqatan, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Ol tahiinsa isaan malu zaata isaatiin arshii irratti ol tahee jira, haqiiqaadhaan akka isaa malutti. Ol tahiinsa isaa arshi irratti ol ta'u kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti bakka torbatti dubbate, bakka torbatti dubbate. Akkuma san sifaata biroo hedduudhaatu jira. Dubbii Rabbii, kalaamullaahi, sabachiisuu barbaachisa. Rabbiin ni dubbata, inni dubbata. وكلم الله موسى تكليما. ربين دبسه جرى موسى دبسينسا، دمت دبين وان برون بربادين. ربين ني أركا، ربين ني دغايا، ربين ني murtii ni godha, dhufee murtii ni godha guyyaa qiyaamaadha, dhufiinsa isaan malu، مجيئه تبارك وتعالى لفصل القضاء بين العباد. وجاء ربك والملائكة صفا صفا. ربين كني رفا نمرتيس أمة جدوت. صفات ربي هدو تتنانا چت تاتس تنبين كن حديث أمير كنيسس. بكتنا مال تجرا فرقة جلت تجرا. فرقان تك صفات ربي دبم صفت، نفات الصفات، المعطلون الجهميون والأحباش وغيرهم من فرق الضالة. Ummanni tokko Rabbi kabanya, Rabbi guddina isa jabeessina jedhanii sifaata isaa hunda dhabamsiisan. Uumatti isa fakkeessite jedhanii. Kun ammoo muqaabila isaaniitti mushabbihuun warra Rabbiin uumaa isaatti fakkeesse jira. Kazaa kazaa jee wasfii godheef. Kun hundinuu ni jallatan. Ahlu sunnati wal jamaa wasat bayna hadha wa hadha. Ahlu sunna wal jamaa gamanas hin jiran, gamasis hin jiran, wal qixa jiran. Yuthbituuna ma athbatahu Allahu li nafsihi wa athbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. من دون تحريف ولا تعطيل ولا تشبيه ولا تكييف. Osoo hin fakkeessin, osoo akkaataa ittiin goon, osoo ma'anaan dhoowwin, osoo niif hin jallifne, akka Rabbiin ufiin dubbatetti, akka ergamaan isaa isaan dubbatetti qeebalan ahlu sunnaa fi jamaa. Sifaata Rabbii akkatti itti amanuu nu barbaachisa. Asmaa Rabbiitis akkasumatti dhugoomsuu qabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala falillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. Rabbiif maqaalee gaggaariitu jira, isiidhaan isa kadhadha. Yaa Rahmaanu, yaa Rahiimu, yaa Ghafuuru, akkasitti kadhadha. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. يا رحمن جاء كردا، قل جي ادعوا الله كردا، الله جاء كردا، أو ادعوا الرحمن، الرحمن جاء كردا، أيما تدعوا مقما إساك فيتني إسا كردا فله الأسماء الحسنى. ربي مقا غاري قبا مقا إساتي ربي نتي أرارمو إسا كرنا. أكد صفات ربي مركنيسو مقالي ربي اتمنو برباچسا. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.